Ashama akkam jirtu hordoftoota chaanalii Fuad App barnoota baay'ee bareedaa ta'e takka karaa lama sadiin kan waliin ilaalu ta'a. Akkaataa Facebookii keessan add friend irra ka jiru add friend irra jiraannaan nama 5,000 ol simachuu hin danda'u. Add friend irra ka jiru kana karaa salphaa ta'e gara foolootti akkamitti deebisuu dandeenya ka jedhu namoota baay'eetu na gaafataa ture. Karaa salphaa ta'een add friend irra kaasuudhaan gara foolootti deebisuu dandeenya. Kan waliin ilaalu ta'a obboleeyyan chaanalii Fuad App kanaaf haaraa taatan subscribe gurraachoftee jirtu kana sakandii tokko isinitti fudhata. Subscribe gurraachoftee jirtu kana subscribe gochuu hin dagatina. Sakandii tokko wuma takka isinirraa hin hir'isu beelis right gochuu hin dagatina. Akkasuma like-iinis wuma xiqqoo isinitti fudhatti waa takka isinirraa hin hir'isu. Subscribe, like, share hiriyoota keessaniif godhaa isiniin jecha akkamitti Facebook add friend gara foolootti deebisuu dandeenya ka jedhu salphaatti isinitti agarsiisa. Karaa lamaan deebisuu dandeenya. Facebook irra erga seentanii booda profile irratti tuqachuun gara fuula ittaanuutti darbina. Fuula ittaanuutti darbina profaayilii keenya irra tuqanne jalqaba fooloo irra jira moo add friend irra jira ka jedhu check gochuu qabna waan ta'eef tuqaa sadan as jirtu kana bakka kana jirtu irra tuquudhaan add friend irra jiraachuu isaa fooloo irra jiraachuu isaa mallattoo ijaa view as ka jettu kana tuquudhaan mallattoo ijaa sana tuqnee ilaalla. Add friend irra jira. Add friend irra jira waan ta'eef duubatti deebina. Amma exit view ka jedhu sana tuquu dandeenya yookaan immoo duubatti deebina. Exit view kana tuqnee duubatti deebina. Sanaan booda profaayiliidhuma keenya jala tuqaan sadii kun as jirti. Tuqaa sadan sana tuqanna. View as irra teenyee miti kan nuti tuqannu duubatti deebineeti. Tuqaa sadan kana tuquudhaan inni jalqaba professional mode turn on professional mode ka jedhu kana tuqanna. Garuu Facebookin keessa lock profile irra jira taanaan turn on professional mode ka jedhu kana hin argitan. Lock profile ka jedhus asuma keessa jira. Lock profile sana off gochuu qabdu jalqaba. Lock profile kana turn off gochuu qabdu jechuudha jalqaba. Lookii ta'ee jira taanaan profiling keessan hin agartan turn on professional mode. Kanaafuu jalqaba gaa tuqaa sadan tuqnee dhufne turn on professional mode irra tuquudhaan asitti turn on nuun jedha. Turn on ka jedhu kana tuquudhaan professional mode ni banna jechuudha. Turn on ka jedhu kana tuquudhaan banna. Turn on professional mode argachuuf garuu dirqama profiling keessan cufamaa ta'uu hin qabu. Lookii sana ilaaluu qabdu. Asirratti duubatti deebi'uu dandeessu yoo feetan next godhaa gara fuula duraa deemuudhaan asitti public suggested ka jedhu irra kaahuudhumaan gara next tuqanna. Ammallee next tuqna. Ammallee confirm ka jedhu kana asirraa tuqanna. Sanaan booda profaayilii haala kanaan ammas leenuu fida. Ammas next jala tuquudhaan gara fuula ittaanuutti dabarfanna. Monetization istaarii wantoota adda addaa qaba waan ta'eef jechuudha. Ammallee profile frame nuuf dalagaa. Profile frame kana akka inni posting goone right sanduuqa sanatti gochuudhaan sanaan booda next goona. Yoo feene immoo irra utaaluu dandeenya. Go to professional dashboard ka jedhu kana tuquu dandeenya. Yoo feene immoo dhiifnee duubatti deebina. Kanaan booda dhiifnee duubatti deebi'uudhaan gara profaayilii keenyaatti deebi'uudhaan refresh goona. Tuqaa sadan sana tuquudhaan profaayiliin keenya foolootti deebi'uu isaa ilaalla. Tuqaa sadan sana tuqna. Amma foolootti deebi'ee jira. View as ka jettu mallattoo ijaa tuqne ilaalla. Mallattoo ijaa as jirtu yeroo tuqnu duraan kan add friend irra ture amma gara foolootti nuuf deebi'eera yookaan immoo fooloo irratti jijjiiramee jira jechuudha. Kanaafuu karaan inni tokkoffaan turn on professional mode yeroo singootan ofuma isaatiif fooloo irratti deebi'a. Kanaan booda fooloo ta'ee namatti mul'ata. Namni fooloo tuqa malee add friend hin qabu jechuudha. Karaan inni lammataa turn on professional mode yoo hin arganne exit goone ammallee duubatti deebina. Gara duubatti deebi'uudhaan maal goona? Turn on yoo dhabne yoo profiling keessa lookii ta'e turn on professional mode yoo qabaate haaluma kanaan gootu. Yoo dhabe garuu maal gootu? Duubatti deebitu. Gara hoomiitti deebi'uudhaan sarara sadan gubbaa jirtu kana tuqanna. Facebookiin umarra seenna. Facebookiin erga seennee booda sararri sadii gubbaa jirti. Sarara sadan sana tuqanna. Sarara sadan kana tuqachuudhaan gara seetingii deemna jechuudha. Seetingii jalarraa deemuu dandeenya yookaan gubbaarraa seetingii ka jettu kana tuqachuudhaan gara seetingii adeemna jechuudha. Gara gajjallaatti gadi bu'uudhaan haala asirratti how people find and contact you ka jedhu kun ni jira. How people find and contact you ka jedhu kanarra tuqanna yeroo tokko. Asirra tuqachuudhaan gara fuula ittaanu deemna jechuudha. Asirratti jalqaba irratti who can send you friend request ka jedhu everyone irra jira. Akkuma isin amma argitan kana everyone irra taa'ee jira. Everyone irra kaasuudhaan maalirra keenya friend of friends ka jedhu irra keenya. Everyone kanarra tuqna filannoo lama nuu kenna. Everyone friends of friend irra jira. Friends of friends ka jedhu kanarra keenya. Yeroo nuti achirra keenye kanaan booda foolootti deebi'a. Amma friends of friend ta'ee jechuudha.
Sanaan booda duubatti deebi'uudhaan fooloo irratti deebi'uu isaa ilaalla. Kanuma qofa goone paabliik irraa kaafnee friends of friend itti goone piroofaayilii keenya irra tuquudhaan gara piroofaayilii keenyaa deemna. Fooloo moo aad friendidha isa jedhu akka nama biraa taanee ilaaluudhaaf tuqaa sadii tuqnaa jechuudha jala sanaa. Tuqaa sadii tuquudhaan view as ka jettu kan mallattoo ijaa tuqanna. Inni kun egaa karaa lammaffaadha jechuudha. View as yeroo tuynu fooloo irratti jiramoo friend irra jira isa jedhu akka nama Facebook nama biraatiin ilaalaaruutti mallattoo ijaa sana tuqnee yeroo laallu fooloo irratti deebi'ee jira jechuudha. Kanaan booda exit goone keessaa baanaa jechuudha. Steepii salphaadhuma kanaan Facebook keessan aad friend irra jiraannaan nama 5,000 ol qabachuu hin danda'u, namni fooloo isin gochuu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu aad friend irraa kaasuudhaan Facebook keessan gara foolootti deebisuu qabdu isiniin jedha. Barnoonni keenyas kana fakkaata. Fu'aada aappii kana laayikii, sabskraayibii, warra laataata, sheerii gochuu hin dagatina. Barnoota itti aanuun haga walitti deebinutti turtii gaarii nagayaan tura.